akkuma daawwattoota keenyaaf tolutti bakka sadan tokkotti baafneetu irraa dubbanna akkuma waliigalaatti gara marsaa jalqabaattan ce'aa. Marsaan jalqabaa haala waliigalaa biyyattiiti. Obbo Baqqala, haala waliigala biyyattii gama hundaanuu Itoophiyaan maal keessa jirti? Galatoomi egaa waan hundumaa eessa qabanii dubbatanii eessa akka dhiisan nama rakkisaa. Garuu xinnooma ishee gara booddeetti deebinee ilaalluudhaaf mootummaan amma biyya bulchaa jiru kuni haalan itti gara aangootti dhufe mootummoonni biroon akkaataa isaan itti gara aangootti dhufan irraati adda. Maaliif yeroo kan dargii yoo fudhannee gara aangootti yeroo dhufu waan danqaatti ta'an waan hedduu waan mormii itti ta'an waan hedduu kan jala dhaabbachuu danda'an diinota hedduu keessa dhaabbatee isaaniin falmaati kan inni waggaa hedduu kan inni ture. Mootummaan kan TPLF'n hoogganamus immoo yoo ta'e gaafa aangootti gaafa dhufu akkasumatti salphaadhaan hin dhufne isa booddeellee kan ittiin morman hedduutu turanii kan yeroo sana hin sumatin baay'eetu ture. Mootummaa haaraan gara aangootti yeroo dhufu akka salphaatti hin simatamu. Garuu mootummaa amma aangoorra jiru kana yoo fudhannee fi biyya keessaas haa ta'uu biyya alaatiis haa ta'uu namni hundumtuu walii galee bifa jechuu dandeenyuuni bifa gaariidhaan kan itti simate ture. Haala mijaawaa mormiin tokkollee kan irratti ka'uu hin dandeenye. Sababa biyyattii keessaatti yeroo jalqabaatiif daangaatii hanga daangaatti akka mootummaa ofiitti fudhatanii kan deeggarsa kennaniif ture jechuudha. Garuu haa ta'uti waan sun hin turre gammachuun sun baay'ee hin turre wanti irraa eegamu maaltu ture sirna abbaa irree sanaan mormame ittiin mormanii saboonni turan hundumtuu sirna federaalizimii sabdaneessaa kana nuu jabeessanii sirni dimookiraasii nuu dagaagee ofiin of bulchuun mirkanaa'ee afaan keenyaa fi aadaa keenya guddifannee ittiin jiraachuun dinagdee keenyatti fayyadamuun nuuf mirkanaa'aa kan jedhu abdii guddaatu ture. Garuu sun waan sun hin turre gammachuu guddaan sun baay'ee hin turre yeroo suma immoo dafeetti fayyadame mootummaan kanatti fayyadamee silaati saba kana maaltu hafee maalis ni godhu akkam godhu jedhee uummata wajjin mari'atee waan barbaachisu gara fuulduraatti deemuu osoo hin taane bolola aangoorraan kan ka'e aangoo kootiif utuu aangoorra jiru aangoo isa borii isa waggaa 10 booda isa waggaa 20 booda isa waggaa 30 booda yaaduudhaaf jecha akkamittiin aangoorra turuu danda'a. Aangoorra turuudhaaf immoo wantoonni danqaanatti ta'an dhaabbilee danqaanatti ta'an gartuuwwan danqaanatti ta'uu danda'an eenyufaa ta'uu danda'u. Jedhee yaaduudhaan isaan irratti xiyyeeffate yeroo suma kaayyoo isa silaati bakkaan gaa jedhamee yaadame sana dhiiseeti gurmuu uummataa yookaan uummata cabsuu irratti bara baraan jiraachuudhaaf bituudhaaf mo'uudhaaf karoorfachuu irratti xiyyeeffateetu yeroo suma waraana keessa seensise jechuudha. Kanaatiif waan inni irratti bobba'e jalqabumaa jalqabee sirna federaalizimii sabdaneessaa kana. Uummati kun akka kanatti of bulchee jennaan naannoo isaa bulchatee jennaan mootummaa giddu galeessaa kana naannoo homtuyyuu quba nan qabaatu humni koos jabaachuu hin danda'u. Kanaatiif kana cabsuun sun narra jira sirna haarawaa sirna biraa kan naaf ta'u ijaaruun narra jira kan jedhu fudhatee ka'eetu sirna sana irratti duulee jechuudha. So duulli sirna sana irratti gaafa aangootti dhufeeti jalqabee haga ammaatti otoo walirraa hin citin tooftaalee adda addaa tarsiimoo adda addaa baaseetu itti deemaa jira jechuudha. Tarsiimoonni ittiin biyyi sun har'a siyaasni ishee loojikii wayiitiin kan deemu miti. Yaadiddama yookaan tiyorii siyaasaatiin kan deemu miti. Yookaan seera addunyaatiin kan deemu miti. Yookaanis immoo heera jettee isa tumatte irratti dhaabbatee kan deemu miti. Eenyullee maal ta'uu dhiisuu danda'a jedhee kan tilmaamuu danda'u miti. Namumti tokko rafee ka'ee akka barbaadetti kan jeequ gara barbaadetti kan oofu ta'eeti kan inni argamu. Kanaaf immoo wantoonni itti fayyadamee
aanaan akkanatti fakkaatutti yaadidama siyaasaas miti yookaanis loojikiis hin qabu akkuma nama dubbadde wanti tarsiimoo akka tarsiimootti itti fayyadame waa sadii qofadha jedheeti yaadaan tokkoffaa shira guutummaadhumatti saayinsii siyaasaatiin bulchuu utuu hin taane maaliin fiyyuu bitamuu otoo hin taane shira biyyattiin kan ittiin bulaa jirtu shiraan bulaa jirti. Lammaffaa humna sadaffaan immoo namoota bitu. Shira jechuun namoota walitti naquu, gartuu walitti naquu, karaa adda addaa walirratti kaasuu, akka isaan walirratti xiyyeeffatan gochuu, wal dhibdee dalgaa uumuu, akka isaan ol ilaalanii mootummaa hin ilaalle, akka isaan dhimma addaatiin qabamanii namni hundumtuu diina akka inni walii ta'u. Uummanni akka uummataatti akka diina walii ta'u. Naannoleen akka diina walii ta'an. Amantiin akka warri amantaa hordofanii fi geggeessan akka isaan diina walii ta'an. Sabaaf sablammoonni akka isaan diina walii ta'an. Gidduu isaaniitti deebi'anii walii isaaniitti deebi'anii mootummaa isaan bulchaa jiru gaarii haa ta'u hamaa haa ta'u akka isaan hin ilaalle. Yeroo isaan wal lolan deebi'ee akka inni gidduu galu akka inni araarsaa ta'ee akka inni dhufu nama yookaan qaama nagaa eegsisu fakkaatee akka inni dhufu gochuudhaafiti shiraan biyyi kun bulaa jirti eega gaafa sanaatti jalqabe. Namoota gaafa sana akkamitti yaadne eessa ga'u jennee yaadne bara jijjiiramni kun dhufuudhaaf 2018 keessa yeroonni fiixee isaarra yeroonni ga'u ani mana hidhaan ture. Haasawaa yeroo sana godhaman miidiyaa irratti wantoota dhiyaachaa turan namoota dubbachaa turan hunduma isaanii nan yaadadha akka guyyaa har'aatti yaadadha. Isaan kana keessaatii fakkeenyaatii fi namoota akka pirezidaantii keenya akka pirezidaantii Shimallis fa'a yeroonni achi as ba'e miidiyaa irratti gunni dubbatu mana hidhaa taa'ee gunni ilaalu jechuudha. Rabbi nama akkamiinuu kaasuuf jira. Oromoo kanaaf nama akkamiitu ka'aa jira. Dargaggoota akkam akkamii kan humna qaban, kan beekumsa qaban, kan sabboonummaa qaban, kan deeggarsa uummataa qaban, kan quuqama uummataatiif qaban. Nama akkamiitu gara fuulduraatti dhufaa jira jedhetan waaqayyoon galateeffadhaan ture. Business Empire TPLF. Pirezidaantii Lammaa jechuu keeti? Pirezidaantii Lammaa miti. Pirezidaantii Shimallis. Shimallis isamma pirezidaantii ta'e. Ugguu sana biiroo wayiitti akka itti aanaa wayii ture. Miidiyaa irratti ugguu inni dubbatuun dhaga'an ture. Gaafa sana yeroo inni dubbatu nama akkamiitu dhufaa jira. Lammaan faa gaaffii garii guguddaadha. Garuu Shimallis faa immoo ijoollee dargaggoo isaan biraan ka'aa jiranidha. Kanaatiif hunduma isaanii irratti abdii guddaa qabna turre yeroo isaan haasawan jechuudha. So Business Empire TPLF yeroo sana isa isaan saaman qabeenyaa isaan saaman kana irratti yeroo isaan duulan yeroo isaan waan guddaa dubbatan yeroo kana hunduma abdii guddaan irraa qaban ture. Waggaa 3 guutuun waggaa 4-5 gidduutti yeroo gabaabaa gidduutti Shimallis faa deebisanii Business Empire TPLF kan gachisiisu isa kan xiqqeessu maatiidhaan ijaarratanii obbolaadhaan wal ijaaranii deebi'anii saba Oromoo kana akka kana godhu jedhe takkaadhuma hin yaadne gaafa sana. Takkaadhuma hin yaadne. Namni akka sana balaaleffatu. Hin saamamne lafa keenya saamamee qabeenya keenya saamamee eenyummaa keenya badee nami jedhu deebisee qabeenya Oromoo akka kanatti saamsisa jedhe takkaa hin yaadne. Abdiin koo akka kana hin turre. Akka sana iyyuu ta'e osoo OPDO ta'uu isaanii osoo beennu mormii irratti hin kaane ture yeroo sana jechuudha. Maaliif abdii godhanne waan isaan haasa'an irraa waan isaan godhan irraati abdii godhan. Namni saamicha bifa sanaan sadarkaa sanaan mormu deebi'ee saamsistuu akka kanaa ta'a jedhee takkaa yaadee hin beeku. Hammam dhalli namaa akka jijjiiramu isaan irratti hin argine. Osoon wayirraan dubbisetuu ta'e fikshinii wayii natti fakkaata malee dhugaa natti hin fakkaatu ture. Ija kootiin yeroon argu baay'ee na gaddisiisa. Baay'ee na dhiba akka ajaa'ibaatti ilaala amma guyyaa har'aatti. Haasaa gaafa sanaa fi waan har'a hojjetamu gaafa ni ilaala.
Gaafa sana saba keenyaatiif paashiniin ittiin falmamu. Har'a ammoo lubbuun nama lubbuu hamma hin fakkaannetti. To'annoo isaa jalatu jiru sabi amma kana ga'uutu saamamuutu du'u akka saree dhiiga saree gaditti yeroo dhiigi namaa yeroo lakkaa'amu. Yeroo isaan bakka biraatti maallaqa erganii faayinaansi godhanii ijaaranii deeggaranii nama qawwee qabu Oromiyaatti dulchisanii ficcisiisu jedhee takka yaadeen beeku. Otoo nama natti mata'eetii kana amanuudhaaf hin danda'u. Garuu ta'ee argine kunuuti. Kanaaf mootummaan gaafa sana tooftaa isaanii itti fayyadamanii as ga'anii tokkoffaan akkuma amma dubbanne shiradha. Shira. Lammaffaan hin bitu nama bitu. Beekaa bitu, wallaalaa bitu, atileetii bitu, artistii bitu, nama beekamaadha jedhamu bitu, nama namni abdii irraa qaba jedhamu barbaadanii hin bitu, nama dubbatu, afaan qabsiisu. Tooftaan isaanii inni lamaffaan isa kana. Namni hin bitamne hin jiru itti kennaa maallaqa itti kenna. Itti kennaa jedhu. Haaliif ofii isaaniitii maal hojjechaa akka jiran isaantu beeka eddaa nuti hin beeknu ture. Isaaniin bitama isaan TPLF akkamittiin isaan bittee akkamittiin Oromoo akka cabsisiisaa turte beekti. Har'a immoo deebi'anii isaan immoo akkuma sanatti bifa sanatti fayyadamanii cabsu. Garuu waan isaan nu hubanne tokkotu jira. Amma muummichi ministeeraa amma aangorra jiru kuni amantaan isaanii guddaan kanadha. Itti kennaa horii. Namni eenyuyyuu maallaqa darbuu hin danda'u. Kan jedhu qabu. Namni inni har'a maallaqaan bitu kun nama maallaqa isa caalu yoo kenne immoo akka inni gurguramuu danda'u immoo quba akkamitti dhaban. Akkuma bitame gurgurama deebi'ee namni kun. Namni bite kun immoo gurgurama bor immoo deebi'ee. Isuma har'a inni bitee wajjiniin deemaa jiru itti fayyadamaa jiru kanatu wanti tokko yoo kaate immoo isa dhagan morma isaa gadi qabee kan gurra'u akka bofaatti kan tumee ajjeesu isa. Maaliif bitamuun amala personality sansakkaadha. Bitamtuun bitamtuudha yoomiyyuu taana. Gatii meeqaan isaa bitamtu, qaaliinis, bishaanis bitamtu, bitamtuun bitamtuudha. Namni har'a bitate kuni boori hunuma gurgurama kana amanuun barbaachisaa. Namni ofiiyyuu na amanamne akkamittiin nama amanama? Eeganni bitate nama biraan maaliif hin bitatu? Qodaadha. Meeshaadha miti. Meeshaadha. Meeshaa maaliif hin bitan? Hin bitama. Boris hin bitama. Namni tokko yeroo meeqa bitamee yeroo inni gurguramu argaa irra miti. Akkuma gabaa. Akkuma meeshaa yeroo inni meeqa gurguramu argaa jirra. Kun hamma dhumaatti na deemsisa jedhanii akka tarsiimootti qabatanii deemuun dadhabina guddaadha jedheetii yaada. Namni waa amanee hojjechuu qaba. Waan itti amanu tokkoof wareegamuu qaba. Lubbuu kennuufii qaba. Yeroo kennuufii qaba. Dafqasaa beekumsa isaa kennuufii yoo baate nama kooti jedhanii wajjin deemuun hin danda'amu. Humna immoo itti dabalee ajjeesuudhaan nama ajjeesanii fixuudhaan cabsa jedhanii yaadu. Akka kanatti yaadu. Waggaa 7 guutuu ajjeefame sabi kun. Garuu harkaan kennanne ammayyuu. Kutaalee biyya keenyaa hedduu fakkeenya kaasuu hin dandeenya. Barbaachisaa miti malee. Waggaa 7 guutuu irratti duulame garuu ammallee harkaan kennin. Humni nama hin bitu. Hindu'a itti immoo dhalata gara biraan. Hinka jalaa immoo hinka. Dhaloota biraatu ka'a. Dhaloota dhugaa barbaadutu ka'a. Dhaloota akka abbaan isaa itti ajjeefame beekutu ka'a. Akkatti obboleessa isaa dhabe beekutu ka'a. Dhaloota akkatti nama isa gargaaru irraa dhabamsiisee iyyumaan isa guddise. Dhaloota akkasiitu ka'a. Humnaanan bulchaa, humnaanan bita. Namni nama ajjeesisee harreetti nama feesisu ulfina dhala namaa agarsiisa moo namummaa ala ta'uusaa agarsiisa? Kun ammoo waan nama sodaachisuudha.
Namni tokko eega du'e harreetti of yaadni yoo waa gubanii yoo nyaatan yoo affeelanii yoo isaa dhugan gatii maalii qaba? Kan du'e gatii isaa kaffalatee deema. Waan isa barbaachisu baasee deema. Waan isarraa eegamu hojjetee deema. Kanaaf isa jiruun reeffa namaan taphachuun isa kaan sodaachisuudhaaf yoo ta'e hin deemsisu kun. Hin deemsisu. Du'aa fi jireenya gidduu garaagarummaan hin jiru yoo ta'e namni du'a isaa filata. Maal garaagarummaa isaa? Namni eega waan nyaatu hin qabaanne, eega biyya isaa keessa nagaan hin jiraanne, eega bahee hin galle, eega ijoolleen isaa ija isaa biratti jala ajjeefamanii jireenya maaliiti kun? Yoo jiraates yoo du'es garaagarummaa maaliif fidaa? Kanaaf siyaasni biyya keenya kanaan deemaa jirti har'a. Saayinsii siyaasaanis deemaa hin jirtu. Sababii siyaasni keenya badeef nagaa dhabne. Sababii nagaa dhabneef oomisha dhibe, hin hiyyoomne, dinagdeen keenya hin kufe. Dinagdeen keenya kufuusaa maaliin argina? Dhibbentaa kanaan guddatee, kanaan kana ta'ee, akkas dabalee maal jedhanii nuti nuyi isa quban qabu. Nuyi qaama keenyaan beenna guddachaa jirraa fi du'aa jirraa keenya. Namni gabuusaa bulaa akkamittiin guddachaa jirra jedhanii sitti himuu hin danda'amu. Qullaa isaa deemaa akkamittiin guddachaa jirra jedhanii. Gibira kaffalittiin jedhanii gibira kaffaluu gaafa inni dadhabu balbala mana isaarra jiru buqqisanii fudhatanii deemaa akkamittiin guddachaa jirta isin jechuu hin danda'amu. Akkamittiin danda'amu. Namni tokko mana isaa keessa waan fuudhan yeroo dhabu kumbula inni uffatee bulu uffata halkanii irraa fudhatanii yeroo deeman kanaan guddina akkamittiin jechuu danda'a namni kun. Maa jettanii amansiisuu dandeessu guddina jettanii? Guddina keenya qaama keenyaan beenye, jireenya keenyaan beenye, jiruu keenyaan beenye. Kaleessa maalan ture? Waggaa 10 dura maalan fakkaadha? Waggaa 20 dura maal fakkaadha jedhee jireenya isaatiin, jireenya maatii isaatiin, jireenya biyya isaatiin, ganda isaatiin, naannoo isaatiin madaalana. Malee lakkoofsa isaa IMF kaa'u, isa eenyu kaa'u, isa lakkaa'anii daataa isa bilcheessanii cooked data itti faranjiin isa cook godhanii fidanii nu agarsiisan. Dhibbentaa gamiin yoo jedhan namni nu amansiisuu hin danda'u. Jireenya keenyatu nutti mul'isaa jira. Nyaachaa hin jirru, jiraachaa hin jiru. Lafa kaleessaa hin jirru, lafa waggaa 10 irra hin jiru. Namooti tokko waa'ee dinagdee yeroo kaasanii Finfinnee hodhattanii jedhu amma warri Ameerikaadhaa dhaqee Finfinnee dhaqee deebi'u tokko. Finfinnee hodhattan, mana nyaataa hodhattan, reestooraantii gurguddaa kana hodhattan. Maali nama bakka Oromoo duwwaatu taa'ee nyaata. Namni horii hin qabu akkamittiin jedhama kunoo qarshii 2,000 kaffalee 3,000 kaffaleetu nyaata tokko nyaatee kaa'e akkamittiin hiyoomeera jettu jedhu. Hattoota 1,000 hin taane 2,000 3 hin taane. Hattoota asiis yoo dhaqan hattuma sana nyaata. Achi baattee galgala hodhatte sila lafa laaqanaatti argita ammoo lafa irbaataatti argata hattuma sanatu nyaata. Namuma sanatti yeroo 3-4 argita mana nyaataatti utuu inni nyaatu utuu inni haramu argita teesse. Isa argee dhufeetu daasporaan kun maali uummanni sooromee bakka hin nyaatamu hin murata kunoo foon kana nyaata maalodha. Foon maalii nyaata? Foon namaa nyaataa jiru. Hattoota tokko iddoo 10tti ergeetu nama 10tti fakkaatti warra biyya kanaa dhaquutti. Nama kuma meeqa? Reestooraantii meeqatu jira Finfinnee keessa? Hoteela meeqatu jira? Hoteela 15-20 taatu kana keessatti nama 100 yoo argite nama 1,000 kan hin taanetu nyaata. Kanaa kan Itoophiyaa bakka bu'u, kan Oromoo bakka bu'u kanaa. Kana laalanii yookaan ibsaa wannoo isaa ala jiru kana ifa alaati bilij jettu kana ilaalanii gaafa mana keessa wal lixan hin jiru, ibsaan hin jiru. Bishaan alaati utaaleetu kun faawuntaniidhaan hin sirba mana keessa gaafa wal lixan waan ittiin dhiqatan hin jiru, waan dhugan hin jiru. Kanaaf madaalu jireenya namaa. Jireenyi namaa waan ittiin madaalamu basic necessity saba isaatiif guutuudhaan kan madaalamuun irra jiru. Kun hin jiru. Kanarra jirra har'a. Dinagdeen keenya beelessanii hojjetaa beelessanii barsiisaa beelessaniitu
Mambiraan miggabaa jedhaniitu nyaata kennuuf salphisanii iyyoomsanii qalbii isaa cabsanii hiriiriitii biddeen fudhadhuutii nyaadhu akka kadhattutti ittiin jedhanii akka kanatti guddataniitu nuun jedhu. Kabaja maalii qaba namni akka kanaatti dhaabbatee biddeen nyaatu? Kabaja maalii qaba barataa dura dhaabbatee barsiisuudhaaf? Ulfina maalii qaba? Mooraalii maalii qaba? Hamlee maaliin achi dhaabbata? Wayyaanni uffatu uffata hin fakkaatu. Jireenyi isaa jireenya hin fakkaatu. Manni isaa mana hin fakkaatu. Nuyi dinagdee kanaan safarra malee isa kuma ja'a kuma meeqa jedhan. Galii ammanaasa jedhanii. Dinagdeen jireenyaan safarama. Quality of life. Maal fakkaata? Qotee bulaan keenya maal fakkaata jireenyi isaa? Hojjetaan mootummaa maal fakkaata jireenyi isaa? Kana keessa jira. Nagaadhaaf nagaa hin qabu. Inni maallaqa qabus nagaa hin qabu waan nama dhibu keessaa. Warri hattuuti jala yaatu kun warri abbaa qabeenyaa ofiin jettu kun illee nagaa hin qabdu. Abbaa barbaade dhufee seesaa mogor. Wattoo jedhee mana seetii gadi baasee hudduu see keessa dhiita. Kana waan barbaade irraa fudhata. Sodaa keessa jiraatu isaanillee. Maallaqa qabaachuun isaanii nageenya qabaachuuf gaaraantii miti. Wabii isaanii ta'uu hin dandeenye. Biyya seerri hin jirre keessatti wabii maalii qabda? Horiis yoo qabaatte horiiftes, yoo beekaa taates, yoo wallaalaa taates, guddaas yoo taate xiqqaa yoo taate wabii maalii qabda? Biyya seerri hin jirre keessatti. Kanaaf biyyi guddachaa jirti otoo hin taane salphachaa badaa guyyaadhaa gara guyyaatti gad adeemaa deemti. Gad adeemaa deemti. Namni tokko hojjetaa mootummaa tokko qarshii 6,000 7,000 yoo argate mindaa yoo argate isa isaan warri biyya kanaa jedhanii jedhaati 2,000 naqee yoo wannoo nyaate 3 nyaata jechuudha. Yerbaatti yookaan guyyaa 3 nyaata. Nyaata 3 bitata jechuudha mindaa isaati. Mindaa isaati nyaata 3 bitata. Nyaata 3 yoo barbaade guyyaa tokkotti nyaata. Yookaan immoo guyyaatti tokko yoo nyaatutti guyyaa 3 nyaata. Guyyaa 27 maal ta'a? Inni maal nyaata? Ijoolleen isaa maal nyaatu? Maal keessa jiraata? Maaliin uffata? Maaliin yaalama? Maaliin deema? Maal godha? Kanaan jireenya dhanii nutti himu. Waa'ee ekonoomii. Obsa akkamittiin jedhamu walitti qabanii kana warra biyya alaatu warra siyaasa oofutu isin oofaa jira. Siyaasa maaliitu oofaa jira? Nama beela'ee rakkachaa jiru. Nama beela'ee osoo hojjedhu, osoo beeku, utuu hin dadhabu, otoo biyyi kun qabeenya qabdu na iyyoomsitanii kan koo nyaattanii hiree koo bade nama jechaa jiruuni siyaasatu si oofaatti. Siyaasa kanarraati namni dhimma isaa yoo qabu hin jiru. Garuu kanaaf biyyi keenya biyya badii taate nageenyi ishee boora'ee dinagdeen ishee hin kufee hawaasummaadhaan hin kufee proviisioniin yookaan amma manni barumsaa tokko ijaaramaa hin jiru. Kiliinikiin tokko ijaaramaa hin jiru. Kiliinikii isa jiru keessa qorichi hin jiru. Keemikaalli tokko hin jiru. Meeshaan hin jiru. Waan itti wayi tokko hojjetan hin jiru. Kanaaf bajetii birra madamaa hin jiru. Maallaqni hin jiru. Kan jiru kunoo warra siyaasaatu nyaata. Warra guyyaatti occasionii uumee eventii uumee isaanii uffata jijjiirrachaa nyaachaa dhugaa ittiin olii gadi wannoo godhee footoo ka'ee agarsiisaa warra oolu. Faarsee bulaa immoo warra isaaniin faarsee footoo kaasee maxxansee ittiin nama abaaraa oolu. Horii isaantu fixa. Qabeenya isaantu fixa. Qabeenya isaatti warra hojjetu bira eessaa ga'a? Abbaa biyyaa bira eessaatiin ga'a? Hawaannisatu itti yaa'ee nyaachaa jira. Hawaannisa waa tokko hin hojjenne. Kanaaf biyyi keenya nagaas dhabde, siyaasi ishees hin bade, dinagdeen ishee hin bade, hawaasummaan ishee hin bade, lafa kaleessa jirru hin jirru, kana keessa jirra. Dippiloomaasiidhaan illee hin kufne. Kaleessa biyya kuni East Afrikaa kana keessatti akka biyya akka utubaa wayiitti ilaalamti. Itoophiyaatti hin bu'inaa yoo kana gochuu barbaadde Itoophiyaan mari'adhaa. Yookaan Itoophiyaan kana nu gargaaruu dandeesse kana jedhanii hin abdatu. Wajjin hin haasa'u. Wajjin hin mari'atu. Wajjin hin hojjetu. Yoo ishee waa dubbattes hin dhaga'amu. Har'a namni Itoophiyaa garagalee ilaalu hin jiru.
namni garagalee ilaalu hin jiru. Maaliif ofiishee wajjin nagaan qabdu, ollaa ishee wajjin nagaan qabu. Saba ishee irratti duultee ajjeesiftee bineensa nyaachifti. Utoo addunyaan ilaalu. Morma irraa murtee kun mukarratti baatee munni deemu seeratti hin dhiyeessitu. Seerri hin jiru, maali hin jiru? Nagaan hin jiru. Kanaaf Itoophiyaa eenyutu dippiloomaasiidhaan biyya eenyutu lakkaa'aa? Akka biyyaatti eenyutu fudhata, eenyutu lakkaa'aa? Kanaaf kallattii hundumaatiin kufaatii keessa jirra. Biyyi kufaatii keessa jirti. Isa jedhuudhaan inni xumuraa isaanitti baay'isee Dr. Roobel keessa. Rakkoon qabu baay'ee galatoomi waan bal'aa kaaftee jirta. Egaa gara kallattumaan gara kutaa itti ceenaa. Kutaa itti keessatti waan bara darbe keessa egaa haala waliigalaa nuu kaafteetta. Waan waliigalaati. Amma immoo waan bara darbe keessa ta'e irratti akkanaa xiyyeeffattuun si gaafadha. Jalqabarraa torbeedhuma darbe kana keessaa buqqaatiitu ture. Namatu dhume. Keessaawuu Abee Dongoroo, Horroo Guduruu Wallagga Bahaa dabalatee bakkeewwan garaagaraas Oromiyaa gara daangaatiin duulli jira. Garuu immoo wanni torbee darbe keessa ta'e waan suukanneessaa wayii ta'ee boo'ichatti jira namni. Gama biraan immoo hojiin propagaandaa amma biyya fudhatee jiru jira. Dhugaadhaa hidhaa Abbaay xumurameera jedhameera. Amma eebbifameera. Sun hojii uummata bal'aati. Hojii hundumtuu irratti gumaachee hojjetedha. Keessaawuu Abiyyi dura gara parsantii 65 hanga 70tti xumuramee bara Abiyyi keessa gara parsantii 30 qofatu hojjetame. Kana keessatti hojiin propagaandaa sila waa'ee faarsee bulaa kaafteetta. Amma suura ka'uudhaaf gara hidha sanatti deemamee Abiyyichi dhaabbatee boo'ee waan suura irratti boo'aa jiraan jedhamu wayii fa'aa argisiisu. Gama tokkoon garuu uummanni gaafa dhumee haati hiyyeessaa dubartiin boossee nama guyyaa tokkotti nama 30 ol rashananii qeerraa 6,000, 6,000, 7,000 buqqaasanii gaafa sana boo'ichi ittiin dhufu. Waan wal dhiitutu ta'aa jira. Amma bara darbe keessa wanni garaagaraas tatta'eera. Waan bara darbe keessa ta'e kana muraasuma keessumaati waan amma torbee darbe keessa ta'ee fi waan kaleessa ta'e irratti xiyyeeffadhuuti yaada keenaaf kenni Obbo Baqqala. Ayyee galatoomii tarsiimoo mootummaan kun ittiin deemu keessaati aangoo irra turuudhaa fi walitti bu'iinsa uumuudha iddoo hundumaatti. Walitti bu'iinsi kun immoo sababii sirna federaalizimii sabdaneessaa kanaatiin nutti dhufee kanaatiif kun nuun barbaachisu sirna gara biraa ijaarree kanaan ittiin mootii ta'ee waggaa 20-30 ittiin jiraadhu tokko sirna biraa akka achi keessaa bahuu gochuutu nurra jira jedhanii isaan amma karaa komishinii biyyoolessaa jedhanii deemaa jiran kunis isuma agarsiisa. Kanaaf walitti bu'iinsi akkuma siin jedhee shiraan uummata kana walitti buusuun aangoorra turuudhaa fi meeshaa isa guddaadha jedhamee sababii yaadameef. Akkuma aangootti dhufeedhaan sirni kun kan inni waan kana jalqabee dura Oromoo fi warra kibbaa kana walitti buusee uummata Gaamoo wajjin walitti buusee ofiisaatii waan meeqa hojjetee balleessee nama meeqa ficcisiiseetu Oromoota akkasiin godhe jedhee rakkoo kana gidduu sanatti uumee Gujii fi Geedoo walitti naqee uummata nagaadhaa wajjin jiraatu gadaa wal fakkaatuun kan bulu aadaa wal fakkaatu kan qabu afaan isaallee iddoo iddootti kan wal fakkaatu uummata nagaadhaan waggaa meeqa bara meeqa wajjin jiraate walitti naqee iddoo biraatis uummata Walaayittaa fi Sidaamaa akkuma barbaadetti walitti naqaa
Somaalee fi Oromoo akkuma barbaadetti walitti buusaa, Amaaraa fi Oromoo silaa wal tumsiisaa oolaa, Tigree fi Amaaraa wal kuchiisaa. Kuni dhaabbataadhumatti tarsiimoo isa dhaabbataadha. Walitti buusuun tarsiimoo isa dhaabbataadha. Egaa wanti yeroo darbe ta'e sunis itti fufiinsuma isa duraan ture sanaadha. Itti fufiinsuma tarsiimoo sanaati. Oromiyaa keessatti wanti ta'us daangaa Oromiyaa kanarratti suutaan ittuma deemuun lafa rakkoo madda rakkoo godhanii agarsiisu. Madda rakkoo Oromiyaa fi Amaara gidduutti bakka tokko ilaalanii yeroo hunduma wal dhibdeen akka inni iddoo sanatti uumamu gochuu. Kana gochuudhaan immoo kan kana godhee sirna kanaaf nun deemsifne kuni daangaan kun kan abaluute jechuun kun illee sirrii miti. Isa jedhutti deemsisuudhaaf jecha waggaa hundumaa waggaa torbanuu kanarratti yeroo isaanii guban jechuudha. Akka tarsiimoo isa guddaatti kan isaan fudhatanii kanaadhaa kan isaan ittiin yoo nagaanis kanumadha. Gidduu kanas kan nuyi argaa jirru kanumadha. Somaalee fi Oromoon duraan wal dhibdee isaanii eega hiikkataniin booda deebisanii bifa haaraatiin yeroo ammaa kan deebi'ee akka inni ka'u gochuun eenyutu kana godhe? Akkuma dheengadda miidiyaa tokko irratti kanuma keessan irratti fakkaata kanan dhagaye. Dubbiin kun maaliif kana ta'aa? Yeroon kun maaliif kana ta'aa? Jedhee namni tokko saba biraa keessa yeroo inni kaasu kallattii mootummaan kennu fudhachuudhaaf ammallee qophiidha jedhee pirezidaantiin naannoo Somaalee kan jedhu dhaabii waan kana lammata achuma irratti dhaabii osoo mootummaan